Okay, Kiristaanummaa baratte? Hin baranne haarawani. Islaamummaa hoo? Islaamummaa keessa tureera. Keessa turte malee hin beektu Islaamummaas? Quraana hoo aliif baataa qaraate? qara'eera. Faatihaa hoo? Hin beeka. Hin sagaddaa? Sagadaa ture maaf hin saganne. Waaqayyoo meeqa waaqessite Islaamummaa keessatti? Rabbi tokkocha Allah. Allah san Allah dhugaati, waaqa dhugaati, waaqa dharaa waaqessite. Waaqa dhugaati. Kiristaanummaa kaleessa guudeeytoo waaqayyoo kam harkatte? Dhugaati waaqa dharaati. Dhalli osoo hin taane karaa Yesuus karaadha, karaa abbaatti nama fida waan ta'eef. Abbaa kam? Abbaa isaa Allahtti nama fida. Abbaa Abbaan nama fida. Yesuus nama fayyisa, nama dhibamullee fayyisa. Eenyu fayyisa? Nama fayyisa ofitti dhaqee. Eenyu fayyisa? Nama dhibamu kun fayyisaan jirani waldaa irratti hin argitanii isin. Maan fayyirree dhayte? Xiqqoo wayyaa buleera alhamdulillah. Oh, Yesuus maal jetteetti amante Yesuus? Fayyisaa jedheetti amane. Allah nama fayyisu? Allah nama fayyisa garuun tura. Allahn dafee nama fayyisu akka Yesuusiiti. Abdi. Ustaz. Nama jabana fida. Rabbiin egaa amane. Aliyaa yeroo takka Aliyaa gaafa Islaamummaa keessa jirtu dhukkufattee fayyitee hin beektu? Eenyu si fayyise gaafa san? Waan ati nyaattee dhugdu sasii kennaami? Rabbiin na taasisa. Hayyee. Haadhaaf abbaa kan kee isaan si dhalchanii ganuu dandeessaa? Isaan dhiiftee haadhaaf abbaa biraa godhachuu dandeessaa? Hin dandeessu. Hayyee haadhaaf abbaa sababayyuu ta'an kan biraa godhatu hin dandeessu, isaan dhiiftee deemuu hin dandeessu. Rabbii si uumee si jiraachise, kan bishaan irraa dhabamarraa si uume, kan balaa garaagaraa irraa si tiksee yoonaan si ga'e akkamittiin dhiiftee ilma namaatti amantaree? Ilmi namaa bar Yesuus Kiristoos jechuun ilma namaati bar nama nyaatee dhugu, nama maaxanii keessa ture, nama garaa haadhaa keessatti gaafa xiqqaasaa marsaa laguu dhugaa guddatee eegana ammoo dhalatee siigalee eegana garaa haadhaa keessaan farjiidha yookaan immoo qaama saalaa ati beektu sanaan kan dhalate. Eega dhalatee immoo kan daa'ima xiqqaa asiif achi fiigee qulqulleessanii maal jedhanii asiif achi fiigee taphataa ture, badee barbaadamaa ture, nyaatee dhugee eega nyaatanii dhuganii immoo bakka dhaqamuu barbaachisuun dhaqee rafee mugee nama akkanaatti akkamittiin waaqa rabbi jettee akkamitti itti amantaree nama nyaatee dhugutti? Jechuun silaa karaa rabbiin na fida malee rabbiin jenne Yesuus karaa abbaatti nama fida malee Yesuus rabbii miti. Abbaa yeroo jettu abbaa kam? Abbaa isa uume kam. Indee abbaan maal rabbii ilmoo qabaa? Ijoon rabbii ilmoo Rabbiin hunda abbaa jechaa jirta. Abbaa jennaani laal abbaa jennaani abbaa yoo jette ilma qabaa jechaa jirta. Yoo ilma qabaate immoo haati warraa isaa eenyu?
eenyurraa ilmoo argatame? nama rabbiini ilmooleen qabu haadha manaaleen qabu rabbiini garuu Abbaan rabbiin jedhin gaafuu abbaadha garuu keessattuu Yesuus abbaa abbaa hin fuudhaa jedhin dhalatee abbaa hin jedhin mucayyoo abbaa hin jedhin abbaa jennaani ilma qabaa jedhaa jirta yoo ilma qabaate immoo haati warraasaa himuu qabdaa jechuu rabbiin eenyu wajjin ciisee ilmoo argate abbaa hin jedhin abbaa jechuun abbaan kee wanni abbaa kee jedhameef haadha keetii wajjiniin abbaan koo aanaa abbaa koo jedhameef haadha koo wajjiniin waan raawwate qaba kanaaf jecha abbaa